بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أخوتي وأحبتي بالله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الراجل كبي يا رب جئ ولتي عن سنة أشراط الساعة واليادة تشيفنا. أشراط الساعة جتشون ملتو وقيا قيامات. ومن محمد عليه الصلاة والسلام أمة الرابودات، أمة أمورات نبودان أمة براهن لوف قيامان أمة خان الرتي خناف جتشا علامة تكاهو ملتو يعني قياماتنا بيخون علمي غرغدا علمي دين كينيرا توكوته خانهن دينو بيخو قبن خناف إن شاء الله واليادة جيفنا شيري قودا إن شاء الله نماف قوقودا akkasumas subscribes godha inshallah akka nama hedduu bira gahu yoo rabbi jee ajri waliin akka qooddannu yoo rabbi jee. Duuba ilmu ashraat isaa'a mallattoo qiyaamaarraa beekuun diin keenyarraa, diin islaamarraa tokko mallattoo qiyaamaa kana beekuudha. Kuni maal keessa mirkanaawee hadiis Jibriil alayhi salaam keessatti mirkanaawee jira. Jibriil alayhi salaam hadiis Jibriil khaja'amu keessatti beekama. Hadiisa san keessatti duuba Jibriil alayhi salaam gara ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhufanii haala ilma namaatitti fakkaatanii dhufanii taa'an. Ergamaa Rabbii bira alayhi salaatu wassalaam duuba je'e Jibriil alayhi salaam gaafii gaafate. Ergamaa Rabbii alayhi salaam gaafii afur gaafate. Khadura islaamummaarraa gaafate. Jibriil alayhi salaam ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam arkaan islaamaa shanan itti himan. Deebi'ee إيمان الرقافة أكسمت يركمان ربي عليه الصلاة والسلام أركان إيمانا جهن اتهما. ديبئي إحسان تكاهو تلو الرقافة. إحسان جتون هو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك جين. تولى جتون ربي خي أكا أتي أغرتو sanitti gabbaruu tolli irra caalaan kana fa'in lam takun taraa fa'innahu yaraak. Ati arguu baattullee inni si arka. Sadarkaan irra caalaa iimaanaa sadarkaa ihsaanaa kana. Kana booda duuba ergamaan gaafataman eenyuun Jibriil alayhi salaam gaafii afraffaa gaafate. قال أخبرني عن الساعة. قيامة ناهمي يوم تاتي
يوم ما يصير ربي توكيتش مالي خبيخ هنجرو توب جبريل عليه السلام قيسة إرجام ربي عليه الصلاة والسلام قيسان درتا أخذني جبريل تهوني بيخني خناف مال جانيني ما المسؤول عنها بأعلم من السائل خقافة درن وان كان الرا خقافة موك أبو إينيو جين هقاسن قافي جرجير جبريل عليه السلام قال أخبرني عن أمارتها حيا ملتو إسي ناهمي جين ملتو لما اتهما نرقم ربي عليه الصلاة والسلام تكفى أن تلد الأمة ربتها وأن ترى العراة الحفاة رعاء الشاه يتطاولون في البنان إيجاسي جبريل بهيخت يروتي كومبودا إرقام ربي عليه الصلاة والسلام والرئيس إسا وجه جيران سنكيسا عمر بن الخطاب توكو إسا نقافة أتدري من السائل خأمد في نقافة خوني إنما إسا بيتاهي جين قال الله ورسوله أعلم ربي في إرقام ربي تويخا أن بيغو جين وقاخنا جاني نرقام ربي عليه الصلاة والسلام خوني خأمد في خوني كافيتنا نقافة خوني جبريل عليه السلام waa'ee diin keessanii isin hubachiisuuf, isin barsiisuuf, isin beeksisuuf dhufe. Maaliif sahaabaan ridwaanullahi ta'ala alayhim ajma'iin haala kanaan ergamaa rabbii hin gaafatanii kanaaf dhufee akka namaa fakkaatee dhufee gaafate. Amrii tana hadiisa kana keessatti duuba amriin diin afur tahuu مركنيس ربي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام أتاكم يعلمكم أمر دينكم أمري دين كيسن اسم برسيسوف اسم بيسيسوف اسم هبتشيسوف وفيه أمرين دين تنيادو بوا أفران كان الرتر الراتي يجو إسلام ما إيمان إحسان أكسماس علم أشراط الساعة أفران كان علماء الرهدون سدين دراسة نرتيت إنتلن أركان إسلاما أركان إيمانا أكسماس إحسانا حاجة مراسة تكاه علماء وعاتي قوتو أشراط الساعة الرادبتي وان إسان دبسان سنلي وان إسان بريسان سنلي حواسة التماس بريفمان حواسة خفيدي سماس إرتكاد علمين كن علمي بيسيسا وان تهف جتشا وليادة تشيف ندوبة تين كي نرى توقته هبني أشراط الساعة خانا خيستي ملأتون يسي لما دبة نرقم ربي عليه الصلاة والسلام أن تلد الأمة ربتها تكفان قبرتين بولشا إسي ديودا تكاهودا لودا جانين مال جتشو علماءين قبرتين بولشا إسي دلو تكاهو ديودا جتشون فتوحاني إسلاما قدتي قبرونني سببا بوجيه دان قدتني بولشان قبرتي لا خبيلسة تيخوني قبرتي إسارة دلا علمي دلا تيخوني بلسة إسان كان قدتا صدر كاولش آلان هاتي قبرا علمي بلسة خوني ملأتو قياماتي جاني
حال خنام والرفسر يجر علماء أوتخين ربي جزاي سانيها خفلوا بودين كناس علماء المعاصرين مال جاني أن تلد الأمة ربتها جتشو قبرتين بلشا إسي ديو لتكاهو دلو لجتشون قبرتي جتشون قبرتي ربيتي أكما ديرنس نهندنو قبروت ربي تانيتي ديرتنس قبرتش ربي جامتوتي انتلتي دلاتيس دلانيس قبرتي ربي جامتي خناف أن تلد الأمة ربتها جتشون قبرتي ربي بولشا إسي دلتي جتشون ilmi isii ammaraa ajaja haadhaan fudhatu inumaa haadhaa fi abbaallee ajajuu barbaada. Yeroo ijoolleen haadharratti ajajaa taatuu dhufaa jechuudha. Sha'anii warra fassaree jira. Yeroo amma keessa jirru kanatti keessattuu warra Ameerikaa fi Awurooppaa jiru paawariin ijoolleedhaa guddaadha. Mootummaan ijoolleedhaaf akka malee humna kennitee jirti. Yoo haati ta'e, yoo abbaan kee waa si dubbate, waa si godhe lakkoofsa kanaan bilbili ja'anii ijoollee maatii ifitti akka finciltu godhan. Duuba ijoolleen akka nutti hin fincille ja'anii maatiin haadhaa fi abbaan ijoollee irraa sodaatan. Yeroo san keessa jirra ammaan tana. An talida al-amatu rabbatahaa jechuun gizee haati gabrittii rabbii taate tuni amrii ijoollee isii dhageessuu silaa tahuu qabdu ijoolleetu amrii haadhaa dhagaya. Ammoo akkanatti hin ficcillee jechee ijoolluma ifii tana sodaachuu tuni alaamaa qiyaamaatii jedhanii haala kanaanillee warra fassaree jira. Kunilleen haala amma keessa jirru kanaa wajji hoggaa laallu tahuu ni mala kunilleen. Lakki akkasiimi warra jee jira ammaas namni Doktor Muhammad jedhamu wanni ulamaa'in teenya jette tuni akkuma jirutti tahee anilleen ijtihaada kiyyaan asirratti dabala jedhee waan inni dubbate keessaa an talida al-amatu rabbatahaa jechuun gabrittii nuti takkaahuu intala takkaahuu dubartii waa deessu jechuudha miti. Majaaziidha. Fakkiidha nuu godhanii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maaliif mallattoon ergamaan Rabbi alayhi salaam dubbatan mallattoon mul'attuu taatu takka tahuu qabdi. Namni hundinuu haa argu. Santu mallattoo isii godha. Waan namni hagi garee tokko arkee hagi gareen arkeen sun mallattoo nama hundaafuu hin taatu. Mallattoo jechuun waan namni hundi arkee beeku takka waan taateef jecha hiikaan hadiisa kanaa jaan an talida al-amatu rabbatahaa jechuun biyya Awurooppaa biitii Awurooppaa tuni biyyoolii aalamaa kana adda fudhatanii bulchanii jiran. Irra guddaa namni harka guddaa biyya biraa if jala naqee if jala bulche keessaa Ingilizii tokko. Faransaayis akkasumatti jarri kaanis akkasumatti if jala bulchanii jira. Ammoo jarri bilisoome kuni jarri warra isaan bulchu kanarraa hoggaa bilisooman bilisummaa guutuu hin arganne. Ammallee
warra dur isaan biteessan jalatti jiran karaa adda addaatiin dhiibbaa adda addaatiin takka leecalloo takka militariidhaan takka waan adda addaatiin bilisummaa guutuu ta dhugaa san hin qaban yoo biyya takka taate malee bititun nama isii biyya isii bulchite san bira kuttee isuma san irrattuu ajajaa taate biyya takkittii qofa je bititun Ameerikaadha je Ameerikaan Ingiliz jala turte har'aan tana haala caalama keessa jirru kanaan hoggaa laallu khaleessa Ingiliztu caalama bulchaa ture har'ammoo rabbiin deebisee Ingiliz sanillee warri isaan dur bulchan kun ka Ameerikaa kun deebi'ee isaan irratti mataate mootii ta'e Ingiliz qofa irratti odoon tahin caalama hundarratti duuba gabrittiin ka isii bulchuu dayuudha jechuun Ingiliz biitti takkittiin ta deebitee isii irratti mootii taatu ajajaa taatu baafte jechuudha. Kana mallattoon guddoon ilmi namaa hundinuu har'aan tana arguu jirru jedhanii haala kanaanis farsaree ni jira jechuudha. Dr. Muhammad. أن تلد الأمة ربتها أما اللي خبرات اللي اجتهاد براقو دي نتي أسباس النمل وأن ترى الحفاة العرار عشاء يتطاولون في البنيان أماس ورخوب إن كبن ورهوتشو فتماه كغارت إن كبن ورتيفتو قالا تيفتو beeyladaa taate Araboota isaan kun hoggaa fooqii ijaaruu irratti wal dorgoman suni mallattoo qiyaamaati jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Amma booddee kan akkuma agartanitti duuba irra caaltuun fooqiin dheerinaan aalama beekamte Maaliiziyaa keessa turte. Sambooda dhufee warri Dubaay Araboonni nuutu isinirra caaluu qaba jedhanii Burjul Khaliifaa jedhanii fooqii isaan caaltu godhan. Har'a aalamatti tokkoffaan fooqii Araboonni ijaare. Ammallee wal dorgommiin duuba isaaniif warra Maaliiziyaa sanii malee Arabootaa wajjin miti. Duuba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kan nutti himan isaan kun hoggaa wanni godhan isaan kun fooqirratti hoggaa wal dorgoman jaaruu irratti anaa caalaa mallattoo tana nuu guutuudhaaf duuba Sacuudiin amma jalqabde amata muraasa dura Burjul Mamlaka jedhamu ka Dubaay kana bira kunnee takkaffaa taanaa jedhanii itti jiran Burjul Mamlaka. Kun amma mallattoo nuu guute jechuudha. Jarri Arabaa hadur gaafa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kophuma hafta nagaa hin qabne ta uffataa hafta nagaa hin qabne warri tiifattuun har'aan tan hunnoo tiyyaa caalaa wal ja'anii wal dorgomuu godhuun isaanii kun mallattoo mul'atte. دوبا علامة الساعة إرجمع الربي عليه الصلاة والسلام حديثة خنا غيسة ندوب بسن أجر ريج الرجيجو علماء علامة الساعة ملتو قياما بكلمت فودن بكلمت نوقودن علامة الساعة الكبرى وعلامة الساعة الصغرى ملتو قياما غرغدو اسي
fi mallattoo qiyaamaa xixiqqoo isii jedhanii bakka lamatti adda fuudhan. Gurguddoon xumura irratti dhufti. Gurguddoo tana keessaa takka yoo jalqabde taanis akkasuma daftee walitti aanti. Amma mallattoon xixiqqoon akkasi daddaftee wal jalaan dhuftu. Ta ila ammaa qaata garree ummanni keessa dabree jira. Ta amma arku jirru jira. Ta fuuldurallee arkuuf teenyu jira. Xixiqqoo tana keessa. Ammoo gurguddoon gaafa jalqabde walitti aanti. Walitti aanti. Daddaftee walitti aantee dhufti. Gurguddoo keessaa mul'annaan duniyaan godaantee beeki. Duniyaan godaantee gaafas. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bu'ithtu ana wassaa'atu kahaateyn. Ana guyyaan qiyaamaa haqni kun hoggaa hafee ergamee duniyaan quba idduu kana yoo hataatu taate ani bakka tanattiin ergamee haganumaatu hafee gaafa sirraa ilaa amma amata 1400 dabrinee jirra. Amma hagam dhihaannee asirraa shalaguu ni dandeenya jechuudha. Akka malee jala jirra. Kanaaf jecha ashraat as-saa'a kana beekuun akkaan malee nu feesisaadha. Wanni nu feesisuuf yeroo keessa jirru san beekuudhaaf. Lammata akhiraa saniif qophaa'uudhaaf. Sadaffaa waan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nutti himan sun hoggaa tahee arkinu iimaana keenya dabalachuudhaaf. Nama biraatiinis da'waa kana itti godhuudhaaf bu'aa adda addaa qaba. Ashraatu saa'a ilmii isii barachuu. Kanaaf barra jechuu. Kanaaf wal yaadachiifna jechuu. Qiyaamaan fagoo isinitti hin fakkaatin. Qiyaamaan dhihoodha. Ta dhuunfaan nurra dhaabbattuu fi ta waloodhaan nurra dhaabbattuu jira qiyaamaan. Dhuunfaan nurratti dhaabbattuu fi ta waloon hundarratti maas bakka takka nurra dhaabbattuu jira. Ta waloo san Allahu a'lam. Ammoo dhihoodha. اقتربت الساعة جي ربي سبحانه وتعالى إيهات تجي أمو تدنفاتون ساني أسد جرتي كوية إلمنا ما دعان قياما في لالو جر رقم ربي عليه الصلاة والسلام من مات قامت قيامته جان نمني دوئي قياما سان تابتي إيغا دعان as deebi'uun dandeessu fuuluma dura deemta gaafa duute ijjite akhiraa san garte. Qubsuma keeta akhiraa agartu malee duniyaa kana keessaa hin baatu. Jannata ta'u jahannam ta'u. Garteeti baata. Ruuhiin ta'e akkasi baati. Qiyaamaa ta'e garte jechuudha. Yoo qananii Rabbii sii qoode qananii san ta akhiraa san qabriidhaan jalqabta. Alqabru rawdatun min riyaadil janna aw hufratun min hufarinnaar. Qabriin caffee jannataatirraa takkaahuu boolla ibiddaatirraa takkaa jedhan. Asumarraa dhandhamuu jalqabte jechuudha. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Qiyaamaan isaa dhaabbatte namni du'e. Waloodhaan hoo gaafa ilmi namaa hundinuu uumaan dachii tanarra jirtu hundinuu dhumte du'e. Haga nu tursiisu dachii keessa nu tursiisee deebinee kaana.
sun guyyaa qiyaamaa jedhama. Yoomul mahshar jedhama. Yoomuddiin jedhama. Guyyaan sun waloodhaan kaane jechuudha. Qiyaamaa guddoodha sun. Sanii asitti qiyaamaan sun osoo hin dhufiniin duratti mallattoo qiyaamaa kana beekuun guyyaa saniif qophaa'uu nu dandeessisa jechuudha. Kanarraa wal yaadachiifne inshaallah. Kanaan booda yoo Rabbi jedhe waa'ee kanarraa takka lama sadi jenneeti viidiyoo walitti aanu baasee ergaa hoggaa arkattan isinis waan dhaggeeffattan subscribe godhaa, nama biraatiif sheerii fi qoodii qoqqoodaa akka anis isinis ajrii waliin argan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii duniyaa akhiraa walitti nu haa qabu. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق